Ilmoo jechuun midhaan onneeti, meesuma harkamti wanni keessiiti. Onne si dhaabbataa jaalaltiisiiti. Dhagagessi buuftee gaara ol si baafti. Roobaa caama keessaa halkan nama oofti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota kan akkami nagee qabdanii jirtanii nuti alhamdulillah jirra. Hordoftoota dhiyeenya kana bannee bari isinirraa maaliif nun barbaanne nun barbaaddanii? Nuti alhamdulillah kun ammaa kana dachaanee jirra. Fuulduraaf waan babbareedaa isinii qabannee dhufne inshaallah. Nu jajjabeessaa, viidiyoo nuti galakkifnu nu ilaalaa, like, subscribe, share, comment illee nu godhaa, commentiin teessan nu jajjabeessiti. Inshaallah. Mee dubbisaa Fatima. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu, hordoftootaa fi kabajamtoota keenyaa. Kun warraan tanagaa akkuma jennetti gaa isinirraa turree jira gaa, dhiifama isin jenna, busy taane gaa. Kunoo viidiyoo tana subscribe, like, share godhuun dagatina, hangalumaatti nu ilaaluun dagatinaadha. Isin kakkafalchisnaati waa isin dubbanna, hayyee salaami taha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Viidiyoo tana subscribe, like, share, comment yoo dagatina. Like gara, share gara, Comment godhaa. Comment gara. Hayyee himii dubbisa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Viidiyoo tana subscribe, share, comment gara. Isin jaalannaa. Isin jaaladha. Hanga viidiyoo biraatiin walitti dachaanu. Akka viidiyoo taaffaale jajjaabni. Assalaamu alaikum. Hayyee mee rukuyaa dubbisetti. Assalamu Akkami nagayaa? alaikum. Fayyaa qabdaanii? Fayyaa qabdanii? Kabali. Like godhaa jiru viidiyoo tana. Like godhaa jiru. Baay'ee hordoftoota keenya isin jaalladha. Hayya gajjiidha. Isin jaalannaa, isin kabajnaa, viidiyoo tana gaalaa faffacaasaa hordoftoota. Akkuma ittiin simattan laalla, kunoo faamiliin akkanatti isin dhufte. Ali, abba kafa jedhama. Baay'ee galaga bee. Akkasitti. Hordoftoota kabajamtoota keenya akkana isin jennaa, viidiyoo tana subscribe, like, share, comment, subscribe sana heddummeessina erga. Viidiyoowwan babbareedaan isin duraa fi inshaallah hanga viidiyoo biraatti walitti dachaanu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. ما شاء الله، صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله العظيم.